kan gumiin keenya nu keessaa biqilchee magarsee baase ijoollee hardhaan tana gumiin keenya osoo hin taane magaalaan kitaaba hedduu irraa eegan keessaa tokko kan ta'e barataa Mamman Nurgabi yookaan maqaa masoo nutti moggaasneen lataadha yaada asumaan immoo osoo lataan gara waltajjiitti asiin baane kitaaba hedduu irraa eegna tokko qofa osoo hin taane baay'ee irraa eegna walaloo qofa osoo hin taane seenaa irraa eegna si'a takka immoo lataa milee guddaadhaan kabajaa itti horaa akka tokko na godhee xiqqoonni na argufee sagalee kiyya fokkisa malee silaa geeraraaf dhufe wanna jaaladhuun malee geerarsa sirriif haalaa itti hirmaadheen argine waa'ee urkoof qondaalaa adamoos hin naqqabne xiigoo keessa isaan beeku dubbii hiikni isaa dachaa geeraraan eessa jiraan gaaffii keessa nu galchaa Engaddaa ta'uu malee akaakayyuun koo mootii waa hunda beeka jechuun wallaalaa nama gooti jedhee keessa kootti mee galaana galoon qabne kan yaadaatiin dhidhimee jilbiifachiisuu yaadee hawwii koosa hifadhe of koree ummadaalee walaloo koo filadhe anaa walittuu hedduu jira ka hireen kun dhaqqabe hawwiin ka hidhiituutu kennaa geerarsaa dhabe abshir abjuun kenna dhugoome ka hidhiituun nu kanaa ima baanaa nu lachuu warra hinaaf hin godhini waan kennaan nu abulchuu kan nu daawwachaa jirtan ala kana teessanii kabajamoo bulfaatoon gurguddootarraa qabee akkam nagaa keessanii nagaa na jalaa durse waa'een hawwiitiif kennaa ammas irra deebiidhaan ummanni keenya bal'aan baga jiraattan jenna kaleessa warri keenya wal geennaan oduu wal odeeffata jaba gurra walii kennee akka wal dhageeffata Ate dhugaan ta'ame ragaa wal qabsiisanii har'a miidiyaa hawaasaa tahammaatu odeessaan 5,000 osoo itti yaadamin fidamee maxxanfama dhugummaa isaa osoo hin beekin namni dhibbi qoodama kumootaan odeeffamus lakki garaan hin ga'u kan sobaan xooxeffamus ummata keenyaan ta'u har'a ofiyyuu hanqatee hundaan dararamaara badduu faana hiriirraan badiin nu hordofaara obbolaa meeqatuyyuu hongee caamaan dhumaara abbaa karra meeqaatu beelaan waxalamaara bakkan nu haa deebisu qananiisa ammisaa nurraa ol hin qusatin oolmaaf araara isaa dachiin nu jalaa daare marga nu haa uffatu kadhannaa keessan cimsaa qabbanaaf rooba isaatiin bira nu haa dhaabbatu isinis lubbuu takka hambisuuf baraaruudhaaf kunuunsaa waan dandeettan gumaachaa gargaaraa waliif tumsaa meeshaan aadaa keenya inni faaya ta'e akkoo fi akeerraa harca'ee nu ga'e kan arkeolojistiin baasuuf lafa qotu kan ijji addunyaa laalchatti dheebotu kalaqni gamnootaa raajiin harka namaa bu'uura harka hayyuu beektota ganamaa faayyan sona jiruu alaa fi manatti boroo fi baritti
golaa fi golgatti iddoo taa'u dhabaaf akka harca'een banne dhaloonni itti dhufus tasa kan daganne waan ofiitti boonee hundatti agarsiisu warra beekuu fedhanis tottolchee haa barsiisu. Ofitti ala goomin osoo qaba kan daarre alangeedhaa fi bokkuu waddeessaa fi baarree oola wandaboof guftaa caacuudhaa fi callee bitoo faaya harkaaf siinqeef boraatiillee adaraa yaa dhalootaa adaraa yaa ummataa bakkatti kunneen jirru har'a rabbiif galata ilmaan siniif hojjettu ka'aa bira dhaabadhaa golli keessan oneera ulfoo bulfina keessan golatti dachaafadhaa galatooma.